Irra caalan namaa nama nama fayyadu, nama bu'aa namaa buusuu ja'a. Duuba maaliif khutbaan kun barbaachisaa ta'e? Haala hawaasa kanallee beekuu baadhu, wanni qalbii tiyya keessa na jiru, namni muslimaa tokko waan tokkorra walii gargaaruu akka qabu, hujii kheyrii hojjetuu akka qabu, hujii kheyrii irratti walii gargaaruu akka qabu, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ربي سبحانه وتعالى أكا خير ولي غرغار خير رتي وجد آبن قرآن خيت ربي إنه أجج هجي سلا والغرغارني وان تكشوتات تنم تقت اللي بآن تاني نما مراسر رتي دي سودان هجين سلوسو أكا يسر رابر باكيسون أرجين فشلتي هفت. Naannawa masgiidaa kana yoggaan laalu, yoggaan deemu, yeroo hunda naannawa qur'aanaa, naannawa masgiidaa, naannawa bakka kheyrii namootuma muraasa tokko achi arga. Amatuu nama sanii jira, amatuu nama sanii jira, yeroo hunda nama santu mul'ata. Amrii walirratti dhiisuu, wal gargaaruu dhabuu, namoota muraasa irratti dhiisuun rakkoo akka taate, hadiyyoo akka taate, ammas waan sanillee fashala akka taate, wanni kun waan qalbii tiyya keessa jiruuf waa isinii wajji walit galee waa galuu baate, wahuma qalbii keessa na jiru san isinii wajji dhiheessuu barbaade. Khutbaa har'aa kana keessatti Nabi alayhi salaatu wassalaam irra caalan namaa nama nama fayyaduu ja'a Nabi keenya sallallahu alayhi wasallam. Namticha tokko Nabi Muhammad gaafate hadiisa kana sababaan isaa: yaa ergamaa Rabbii, dawaa wahiitiin namaa goggodha, gaafa jaahiliyyaa odoo islaamummaan hin dhufin wahin dawaa goggodhaa naman gargaara, dawaa aadaadhaa ta'us mala, wahin nama gargaara, amma ree islaamoyne waan san islaamummaan akkamin laaltii akka waan ji'uuti gaafin sahabticha kanaa. Duba mee maal jetta yaa ergamaa Rabbii? من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل. Namni waan Rabbi isa beeksiseen bu'aa buusuu danda'e, tajaajila hawaasaa kennuu danda'e haa godhu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hujiin sun hujii halaal eega taate, hujiin sun waan shari'aa wajji wal faallessine eega taate, fayyada namni obboleessa isaa fayyaduu danda'e haa fayyadu. Ergaan kanaa namni tajaajila kennuu danda'u tokko waanuma godhuu danda'uun tajaajila godhuu akka qabu, kheyrii dalaguu akka qabu. ولقد اشتمل هذا الحديث، حديث خني معناه ججبدو نما قلبي قبو، نما واهبتو، نما سنيف دمك تاتو. حديث خنا خيت النبي صلى الله عليه وسلم نوف بيان سيدوبا نمتجي وقم لفاخو وقم درس السؤوان خيري تكنيتي خو وهيتو نمتجي خنا خيسا جرى جيتشول خيري جالالا كيسا جرى طلع أولتما جالالاتو قلبي سا خيسا جرى tola ooltummaa san hujitti hiikee sawaaba argachuudhaaf bakka jiru irraa sosso'a. إن من أعظم الأخلاق، irra bareedaa haala, irra gaarii haala ilmi namaa ittiin fakkaatuu qabu, irra gaarii haala ka namni haala san qabaachuu qabu, irra bareedduu hujiidhaa ta namni hujii san qabaachuu qabu، سعيه في نفع الآخرين، bu'aa buusuudhaaf, tola ooltummaadhaaf tattaaffii godhuusaati. Irra bareedan haalaa kanatu. Waan mataa ufii namni dalayne hin jiru. Bineensi gaaratti uumamellee leeccalloosaa waan mataasaa, bu'aa mataasaa abadan irraan oolu duuba. Waan biroo irraa ari'ee bu'aa mataasaa fayyadata. Guyyuu tajaajiluma fiitiin busy ta'uun, sanuma immoo Rabbi irra lakkaawwatuun, sanuma jum'arra lakkaawwatuun, yoo jum'arra haftes biizuma lakkaawwatuun, yoo tola ooltummaa tokkorra haftes, wanni kun waanuma mataa keetii godhuu jirta jechuudha. Wanni ati itti busy taate sun waan mataa keetiiti duuba. Waan bu'aansi garuma keetii fi gama maatii teetii deemutu. Ammoo shari'aan islaamaa Rabbiin wani nurraa jaalatu baay'inaan Waan bu'aan gama abbaa qofa deemu osoo hin ta'in, waan bu'aan sirraa gama namaachi deemu sani ka sawaaba guddaa Rabbi irra namaa kennu, ka Rabbiin gabricha irra galatoonfatu, ta Rabbi gabricha irra jaalatu, galata guddaa isaa kafalu, bu'aa namarraa gama namaa achi deemu sani. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khayru nnaasi anfa'uhum linnaas, irra caalan namaa nama bu'aa namaa buusu. Wanni nabiin kee juuf sallallahu alaihi wasallam kanaafi duuba. Idan irra bareedan, haala irra gaariin haala tola ooltummaati, haala tajaajila waan hawaasa fayyadu tokko tajaajila godhuuti. Beekumsaan yeroo hedduu maallaqa irra xiyyeeffanna. Akkas namuu waan qabu ni kennaa, xiqqaattee haa guddattu. Namoota hamma muraasa tokko, sunis yoo dhugaa Rabbii taate, haguyyuu deddeebi'ee kheyri irratti waa buusu namoota muraasa tokkotu. Namoonni kun akkuma nama dirree kubbaa taa'ee tapha kubbaa laalutti laalu jiratu. Ammoo xiyyeeffannaa tajaajila hawaasaa waan beekaniin, yaada bareedaan tajaajila bakka Islaamaa tana namatti yaamanii, aboo bakka tana nu tajaajili jedhanii nama dhabuun, ani lakkii busy yeroon qabu, ufii fuutiyyaattuu busy ta'eetin jira, tana dabalachuu hin danda'u, rakkoo takka ta Islaamaa namatti hin dhaabbatu dhabda barbaaddee duba. Sababaa san dhabuutiif hujiin nama hin dandeenye harka mudattee, hujiin sun achi sakaalamtee, booddeen bakka sanii komii qofa taatee hafti. Namni waan san beeku irraa baqatee itti aanuu dhabuun hawaasni tajaajila silaa harkatu dhabe. Nabi alayhi, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa tola ooltummaa fi tola ooluu gara dhaabbata tokko haa tola oolu, tola ooltota waa bar masgida qofallee mi bariyaa jara keenya, namoota dhukkubsataa gargaaruu irratti tola oolu, nama daa'imman gargaaruu irratti tola oolu, tola wajji ooluu dandeenya bar, tola wajji ooluu dandeenya bara. Hujiin tola ooltummaa nu bira dabartee nama birootu itti dalaguu jira duba, akka gaaritti baay'inaan duba. Ammoo abbaan waan kanaa, hawanni kun irraa burqite, ha dubbiin irraa kaate naafisii ture sila. Mee dhaggeeffadhu, Rabbi akka jiru subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa waa'ee tola ooltummaa dubbatu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaa jajjabduu isa gabbarru wajji walitti qindeessee nu barsiise. Mee ayata kana dhaggeeffadhu: yaa ayyuha alladhiina aamanuu irka'uu wasjuduu wa'buduu rabbakum waf'alu lkhayra la'allakum tuflixuun. Laali mee ayata kana qajeellotti, kheyrii tola ooltummaa maaliin wajji lakkaawe? Aboo ummata, yaa ummata, yaa ilmaan namaa, sujuuda godhaa, rukuu'a godhaa, Rabbii keessan gabbaraa, tola oolaa jedhu. Rukuu'a wajji lakkaawe, sujuuda wajji lakkaawe, hujii tola ooltummaa sujuuda wajji lakkaawe. Akkuma sujuuda nu ajaje, rukuu'a nu ajaje, hujii tola ooltummaa nu ajaje. Laali, yoggaa amma sujuudaa fi nama gargaaruun, kheyrii takka gargaaruun, bakka toltuu takka gargaaruun darajatti adda adda. Sujuudni hafiinsan qabu, waan Rabbi gabbartu, laakiin cimina hujii tanarraa, hujii tana xiyyeeffannaa guddoo akka namitti kennuuf sujuudaa fi rukuu'a wajjiin Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje duuba. Maal jee aayaanni gara boodatti? La'allakum tuflixuun. Milkiin ilma namaa maal irratti hidhaan? Waan sodaate jalaa bahee waan barbaade argatee milkaa'uunsaa sujuuda, rukuu'a, Rabbi gabbaruu, tola ooluu jechuudha. Wa ahsinuu inna Allaha yuhibbu almuhsiniin. Warra tola oolu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa jaalata jechuudha. وقال عن أصفيائه عليهم السلام، رب سبحانه وتعالى gabroottansaa warra hawaasa keessaa filate, ergaa isaa itti kennee, deemaa ummatatti geessaa je'een, ambiyoota Rabbi warra isaa fi ummata jidduu dhaabbatan, waan Rabbi isaanin erge hawaasatti geessan, warra Rabbi ufii filate, hawaasni hin filin, ka Rabbi file, warra san hoggaa dubbatu waa'ee isaanii, وأوحينا إليهم فعل الخيرات أكن جلال وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. وأوحينا إليهم فعل الخيرات. Ambiyoota kana maaliif waxyii itti godhe? Akkuma salaata, soomana, zakaa, hajjii itti kennetti tola ooltummatti ajanyee isaan kana tola oolaa jenneen. Hujii tola ooltummaa akkanatti Qur'aana irraa qabna, hadiisa irraa qabna. Maal jechu kun? Kheyrii ufii dalagaa, ittillee nama yaama. وهذا شامل لجميع الخيرات من حقوق الله وحقوق عباده. خيري ربي أنبيوت أججتون وان حق ربي تهي حق إلما ما تهوس أنبيوت ربي أكا خيري دلغنتي أججدوبا. أبلي الإسلام وسمى من ينفع عباد الله إلى درجة عظيمة ومكانة عالية. نمني ربي حالة خنا إساخين هجي تولا أولتما خنا عمل ساقود هجي خنا رتي ربي إسا توفيق خني في إسا قنمسيس نما هواسا خيسا درجة قدو أركت صدركا قدو أركت الرالكاوم حيث أخبر نبي كenya محمد صلى الله عليه وسلم أي الناس أحب إلى الله مين ما خنا خيسا خمتو قم ربي جالة مجاني نبي قافتا واني قبرتي ربي تأمني لفأوف واني نمني قيا صومنا عن أقبو أوليف واني نمني هل كان الريبة أبيد أبتابو ليف جالة ربي بربادو فيدو إرقودان وان إنمي لما لفأوف قب إرقودان وان إنمي لما وريقما خفلوف جالة ربي أرقتي جبنا ربي جلابو أكا ربي ستين دلن مين ما خنا خيسا إن يتوغم ربي جالة ما يقاج أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. يا دي سخنا كجلو دقيفت يروح الدو دقو خدان دقو ملا تيجتون كرة تقاسيتاتو ديدم دقو ملا تون ديدم يتقفاسيتاتو الرجال تمان نما خربي برت الرجال إن يقاج نبي عليه الصلاة والسلام أنفعهم للناس نما نما بؤابو سجد نما تجاجل خنو جد. شوفوا جيها واسمها هجي تجاجل خنو لال الرجال نما نما الكن دابتابلو الرجال نما نما قيا سنة سومنان أولو الرجال نما نما كنا دلق طولا جرى دلقاني بيخ سني بؤاني سيدا سيقف لالجسد بؤان قدا سواب ربي قبرتشا خنو وان إني دلقو سنو قوان حواس لالجسو تات هجي تولا أولتما تات وان إسرى قم حواسا تشيا أتات سواب قدا هو قصر ربي راركت. ابن باز جاء رحمه الله شيخ السعودي صومنا سنة فرج عن قافة قري مالي شيخ جنان تجاجلا نما خن الرأي صومني ندت نفسي ستنافين فرج جند ميزان أقول إلال تجاجلا حواسا خن الرأي ندت نفسي نما يدو تهاجم تليفون لك ومو قياتك وخيت التبوادو صومني سنة تجاجلا حواسا خن الرأي ندت نفسي ستنافين فرج جند تجاجل هواسا خنوف قباوي سنة صومنون بؤا متا خيتي تجاجل هواسا قوت إني الرافيدته أتصواب قد ربي الراركاتته خير الناس أنفعهم للناس نما نما فيدو جدو وجعل من يتصف بنفي الآخرين نما نما فيدو دابته الرجال نما تاسس المؤمن يألف ويؤلف ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف وخير الناس أنفعهم للناس. خرا هدوت دي بنبي صلى الله عليه وسلم برسيس تاخ برسيس خيستي يرو هدوت إيه فنات تخنته يا أمة إسلاما هواس ربي تنأمنين خطول أولو هواس سنيقت تون قبو من إسلاما دو أمني كتاب نساء خنقبو بكتي خيري تسلاتولت أولو برباچفت osuma godhuu dandeenyu nu biratti hadiyyoomuun ummata tokko haa waan isarraa eegamu waan silaa namaa raabsu irratti dadhabaa tahee ja'amatu irra caalan namaa mu'minni ya'lifu wa yu'lafu jedha nabi sallallahu alaihi wasallam namni mu'mina nama amalli isaa laafaa nama wajjis deemuu danda'u nama jalas deemuu danda'u jechuudha ufitti qabee namaan deemuus ni danda'a jalallee deemuu danda'a. Akkana xabiyaan rahimallahu rajulan nabi alayhi salaatu wassalaam rahimallahu abdan in kaana fi saaqati kaana fi saaqa. Rabbi rahmata isaa haa godhu gabricha. Yeroo duula deemu nabi sallallahu alayhi wasallam namoota an bakka tana maanan godhin asmaanan godhin hin jenne hawaasa keessa. Yoo duuba mudates hireensaa achuma jira. Yoo carraan isaa gama duraa mudates achuma jira. Yoo carraan isaa mirga mudates achuma jira. Yoo carraan isaa bitaa mudates bituma jiratu. Maaliif hin gama duraan dabrini? Maa takkaa mirga nan godhina amala isaatiimi dalagatti amanatu. Akkannaa amanime hojitti amana. Dura ta'uu fi booda ta'uudhaami dalagaa isaatiimi kun. Dhiira hoggaa hojii mul'attu ta hoggaa galataan mul'annetu. Ni beektaa afaan akkanaa? Dhiira hoggaa hojii jirtu hoggammoo galata wal faarsanii galata walii galchan barbaaddellee hin gartu. Waraqaa dhagallee kennaaf hojjetti na gartu. Dhiira akkasiiti ta rabbiin fedhu. Ta hojitti amantu ta maqatti hin amanne. Ta hojitti amantu ta faarutti hin ajamne hin amanne. Faaruu rabbi qofa biraa eeggattu. Galatas rabbi bira qofaa eeggattu. Namni waan isarraa eegamu haa godhu maatii himi sun. Dhiira san nabi du'aayii godheef rahimallah ka bakka kaayanii mul'atu ka waan irra kaayanirraa mul'atu jechuudha. Dhiira akkanaa hawaasa keetti ka nama dura deemu deemuu bareechu. Jala deemus jala deemuu bareechu. Yoo namni nama jala deemu nama jala deemuun bareechin dura deemuun ni fokkattii beek. Jala deemuunis bareechutti haajamti. Hawaasni akkana ta'uu qaba hawaasa keenya. Waa buusaa deemuun, waa irraanfataa deemuun, waa darbaa deemuun zeeroo nama gooti. Zeeroo nama gooti. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghrib. Yaa akhii qiblaatti fuula deebi'anii salaatuun qoftiin gahaadhaa miti jarabbi. Walaakinna albirra man aamana billaah. Toltuun toltuu nama rabbitti amane wa'aata almaala alaa hubbihi zawil qurbaa wal yataamaa wal masaakiin. Shuuf laal. Iimaana wajji wajji lakkaawe. Tola ooltummaa iimaana wajji lakkaawe. Nama rabbitti amane, hayataamaa gargaare, nama karaa deemu gargaare, fira tola ooltummaa kana iimaana wajji lakkaawe. Goggoganii tokko qofa keessaa fuutee ati jechuun toltuu guutuu jedhamtee lakkaawamtu jira rabbiin. Toltuun yaa akhi namattis tola oolu qabda. Akkuma hariiroon sii fi rabbi jidduu jirtu tolte hariiroon sii fi nama jidduu jirtu toluu qabdi. Namni hariiroon isaa fi nama jidduu fashalte hariiroon isaa fi rabbi jidduu fashaluu si shakkii takka godhintu. Isan gabroota rabbitti khayru naasi anfa'uhum linnaas. ولقد جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم تقديم الخير والنفع للمسلمين من الصدقات. ترى أولتما أبوليس خيتيف أولا خيتيف فراف هواساف ترى أولون صدق لكاوي نبي عليه الصلاة والسلام يروغري وانا في أتي وانتو الأقومان ميزان خافتي ربي برتي قبرتي ثواب تركتها جتي أتيان سن ثواب صدقاء خيستي لكاومتين وهم النبي صلى الله عليه وسلم. نمني تولا أولو جتون نما بكيتو نجايا قبتو جتون تولا أولو مانك نيا وهي قبض بكيتو نجايا سيك قبض جتون ما قرسيتو. نبي عليه الصلاة والسلام تبسمك في وجه أخيك صدقة. أتي فولا أبوليس خيتي يوغا ولد نفتن فولا إفان سيتي أبوليس خي سمتون صدقة يا النبي صلى الله عليه وسلم. لا تحقرن من المعروف ولو أن تلقى أخاك بوجه تلق. وان قارين تفتن هجي بريدو طلا أولتنسان تفتن يوان برو الليل أبد أبوليسو مخانكي هقا ولد نفتن فولا إفا أغرسيسو صدقة دان تفتنيا تنو فولا إفا بريدان كون طلا أولتن مرات أكدو ركوتي چنكيتي ركو منا خيتي تماتي تيتي أمتا تيغدين باسين آرا منا خيتي خيدا آرتي بولت قويا آرتي أولت نمرتين دليسيسين يول إيرتاد بكمتي آرتي سني كفلت ندو. Yoo san dadhabde hunda namaatiin hin oodin magaalaa guutuun. Guyyaa guutuu fuula guurteen oolin. Abalu maal taate? Abalu maal taate? Namni guutuun siin jaa. Namni wasii wajji waliin lolle. Khatti aarte tokko achi sodaattee dhufte fuula kee ibsii deemi obboleessa Islaamaatu. Bakka silaa itti fuula guuran san sodaattee biraa deemte du. Ummanni bal'aan kun ummanni Rasuul nagaya sii qaba. Fuula ifaa sirraa arkuu qaba waan birollee yoo dhabe. Humallee godhuuf baadhu ammoo fuula bareedaa qabaachuu qabda namarraa nama amata meeqa saahibdee takkaa ilkee isaan argin jiraachuun mala takkaa ilkee ilkee'uu qabamoon qabuu shakkitutu takkaa isaa seequun gargaara. Isaa gurbaa saahibni kiyya kun ilkee qabaa jechuu hanga shakkitu. Amalan godhatii waan akkanaa xabi'a nabi alayhi salaatu wassalaam Jariir binu Abdillah maa ra'aanii rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallama illaa tabassama takkaa nabiin ijaan na argee seequ malee hin taane jedhe nabuma dhufee anuma seeqa jedhe waan namni koorsii fi leenjii irra kennee hojjettoonni akka akkas fakkaatu seeqinsa artafishaalaa godhuudhaaf rakkatu san nuti aqiidaaf diiniif qabnatu. In wallaallee duuba. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedha. Nama waan qabu wallaalee ta namaa rabbi qaaliitti godhe. Tasaa dhokattee ta namaa qofa rabbi isa agarsiisa. Akkas mudanne wanni gaariin wama namni adiin dalaga. Wanni fokkattuun wama isaan dhaban ni dhabe malee jarri sun bar irra du'aa barsila. Odoo waan namaa kennan harkaa qabnu badiila jedhaniin waan bakka bu'u bar waan teetanarraa bakka bu'uun qaba je'ee nama haasa'uu danda'uun tasaa darbee tan taane barbaada ka'ee haga fuulli ifaan seeqinsi sadaqaa ta'utti nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam nu barsiise duuba. Idan haalli tola oolummaa kun haala ilma namaa tahuu qaba. Namtichi tokko Nabi Muhammadin dhufee faqaala yaa Rasuulallah ayyu nnaasi ahabbu ila Allah wa ayyu al-a'maali ahabbu ila Allah.